بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. ومعنى سبحانك اللهم أي أنزهك التنزيه اللائق بجلالك يا الله. سبحانك اللهم jechuun kun jedha. Siin qulqulleeysaa, qulqulleeysinsa guddina keetiin malee. Unazzihuka, siin qulqulleeysaa, التنزيه اللائق، tanziila bijalaalika, guddina keetiin malee, tanziiha qulqullina yookaan guddina keetiin malee si qulqulleeysa, yaa Allah, yaa Rabbi. وبحمدك أي ثناء عليك، فارون سر فارون تيتي. وتبارك اسمك أي البركة تنال بذكرك. البركة، بركان، تنال بذكرك، ذكري keetiin itti gayamti، ذكري keetiin itti gayamti. Barakaan kan irraa argamu si zakkaruudhaan argamtii, itti gayamti. وتعالى جدك أي ارتفع قدرك وعظم شأنك. ارتفع قدرك، sadarkaan kee ol fuudhame، وعظم شأنك، haalli kee guddate. ولا إله غيرك أي لا معبود في الأرض ولا في السماء بحق سواك يا الله. لا معبود في الأرض، gabbaramaan hin jiru dachii keeysa، ولا في السماء، samii keeysaas hin jiru، بحق، ka haqaan gabbaramu hin jiru، سواك، si malee، يا الله، يا ربي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. معنى أعوذ ألوذ، sittiin maganfadhaa، وألتجئ، sittiin dheeysaa، sittiin maganfadhaa، وألتجئ، sittiin dheeysa، واعتصم بك يا الله، siinin tiksama، يا الله. واعتصم بك، siinin tikfamaa، يا الله، يا ربي. من الشيطان الرجيم، المطرود المبعد، shayxaanni darbamaa kan ta'e rahmata Rabbiirraa، المبعد، fageeyfamaa kan ta'e، عن رحمة الله، rahmata Rabbiirraa. لا يضرني في ديني ولا في دنياي. Wanni ni yaa Rabbii kiyyaani sitti dheeysee sin maganfadhee siin tikfamu akka nan rakkisne duniyaa fi akhiratti illee. وقراءة الفاتحة، suuraa Faatihaa qara'insi qara'an، ركن في كل ركعة، ruknii raka'aa hunda keeysatti jechuudha. Raka'aa salaataa hunda keeysatti rukniidha yookaan utubaadha. كما في الحديث، akkuma hadiisa keeysa jirutti، لا صلاة، salaanni hin taane، لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب، nama bantuu kitaabaa hin qara'iniif salaanni hin taane. وهي أم القرآن، isiin haadha qur'aanaati. بسم الله الرحمن الرحيم. Maqaa Rabbiitiin gargaarsifadhee suuraa Faatixaa tana qara'a. الرحمن، Rabbii rahmanni isaa bal'aa ta'ee hunda makhluuqaa tana, hunda makhluuqa walgayaa ta'e duniyaa tanarratti. الرحيم، Rabbii rahmanni isaa dhaabbataa ta'e akhiratti muumintootaaf rahmata godhaa ta'e, nama fedhe rahmata isaa biraan gayu. بركة واستعانة، barakaadhaa fi isti'aanaatu keessa jira. Barakaa, isti'aana. Isti'aana jechuun yaani gargaarfatuunidha. الحمد لله. الحمد الثناء، الحمد jechuun الثناء. والألف واللام، aliin kun immoo لاستغراق جميع المحامد. الحمد لله أي كل الحمد لله، hundummaan faaruutu tan Rabbiiti jechuudha. Namni tokko kan faaruu qabu hin jiru Allaha malee. Wa amma aljamiil, bareedina, alladhii laa suna'a lahu fiihi, kan gartee namtolcheen tahin, mithlil jamaali, akka bareedina, wa naxwi, kana fakkaatan, fathanaa'u bihi yusammaa madahan, faaruu kasiisan madxii jedhaniiti moggaasanii, laa hamdan, hamdiidhaa miti. Rabbil caalamiina. الرب هو المعبود المالك المتصرف المربي جميع العالمين. Jechi Rabbi jaamu hiika sadiin kana qabaa jechuudha. Gabbaramaa, mootii, mutasarrif, kan amrii gara gaggalchuu, almurabbii bijamii'il caalamiin, kan aalama hunda guddise, binicmatii, tola isaati. Alcaalamiina kullu maa siwa Allahu caalam. Caalamiina jechuun hunda waan Rabbiin malee jiraatu aalama jaama. Wahuwa rabbu kulli shay, Allahan Rabbii waa hundaati. Wahuwa rabbu kulli shay, Allahan Rabbii waa hundaati jechuudha. الرحمن رحمة عامة بجميع المخلوقات، رحمة والقيات هنده ما إساء. الرحيم رحمة خاصة بالمؤمنين، رحمة هلنياواتي مؤمن توتا قفا. والدليل قوله تعالى، كان رترقان جت ربي أولاناتي، وكان بالمؤمنين رحيما. الله سبحانه وتعالى تهجر مؤمن توتا كالرحمة والآخرة. مالك يوم الدين، يوم الجزاء والحساب، mootii guyyaa galataa jechuun guyyaa galataa. يوم مالك يوم الدين، يوم الجزاء والحساب، guyyaa galataa fi qormaata. يوم كل يجازي بعمله، guyyaa namni hundinuu galata galfamu dalagaa isaatiin. إن خيرا فخير، namni khayrii dalage khayriidhaan، وإن شرا فشر، kan hamtuu dalage hamtuudhaan. والدليل قوله تعالى، كان الرت رغان جتش ربي ولاناتي، وما أدراك، مالت سي نبي محمد، ما وانت يوم الدين، قيان قلتا. وما أدراك، مالت سي نبي محمد، ما وانت يوم الدين، قيان قلتا مالت سي. ثم إيغسي ما أدراك، مالت سي ما يوم الدين، قيان قلتا وانت مالت سي. ويوم لا تملك نفس لنفس شيئا، guyyaan lubbuun takkallee lubbuu biraatiif waan takkallee godhuu hin dandeenye. Guyyaan lubbuun takka lubbuu biraatiif waan takkallee godhuu hin dandeenye. والأمر يومئذ لله، guyyaa san malaa fi marii hundinuu ajajni Rabbi bira kan Rabbiiti. Namni tokko kan Rabbi waliin himatu hin jiru jechuudha guyyaa san. Guyyaa Rabbiin سبحانه وتعالى أنا الملك أين الجبارون، anaatu mootiidha, mee warreen addunyaa keessattiif guddisan. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. Rabbiin سبحانه وتعالى ifii isaatiif hin dubbata. لمن الملك اليوم، mootummaan irra ta'e eenyuti? Nama dubbatu tokkollee dhabee ifumaa deebisaa ifiif kenna. لله الواحد القهار، ta Allahaadhaati. الواحد، isa tokkicha, القهار، hunda caccabseef jalatti bulchuu jedhee Rabbi سبحانه وتعالى ifii isaatii ofii deebise. والحديث عنه، حديثني رسول ربي irraa odeeffame akkana jedha: الكيس، qaruxee namaa jechuun, faxina namaati jechuun, من دان نفسه، nama lubbuusaa herrege, وعمل، hojjate, لما بعد الموت، waan isa fayyadu eega du'e booda. والعاجز، dadhabaan namaa, من أتبع نفسه هواها، nama lubbuusaa fedhii isaa jala oofee, وتمنى على الله الأماني، Rabbi irratti soba himee waan sobaa hawwee. إياك، sumaan, نعبد، si gabbara ati qofa. إياك نعبد، atuma qofaan si gabbara. أي لا نعبد غيرك، nama biraa tokkon gabbaru. عهد بين العبد وبين ربه، kun ballama gabrichaa fi Rabbi jidduu jiru. ألا يعبد إلا إياه، isa malee nama biraa kan gabbarre. وإياك نستعين، عهد بين العبد وبين ربه، ahdii gabrichaa fi Rabbi jidduu jirtu, ألا يستعين بأحد سواه، isa malee nama tokkollee woo akkan gargaarsifamu. اهدنا، na qaceelchi, الصراط المستقيم، karaa diriira irratti na qaceelchi.. Ma'naa ihdina dullanaa wa arshadanaa wa thabbatanaa. Dullanaa nu qaceelchi, wa arshadanaa dullanaa haqa nutti agarsiisi, wa arshadanaa nu qaceelchi, wa thabbatanaa gad nu dhaabi. Wasiraatu al-islaam karaan islaaminaallee ja'ame, waqiila rasuulallee ja'ame, waqiila القرآن جامع وكل حق هندت حقا، والمستقيم الذي لا عوج فيه. صراط الذي صراط المستقيم جتون كجلني خيسة جر، الذي لا عوج فيه كجلني خيسة جر. صراط الذين أنعمت عليهم طريق المنعم عليهم خرا ور إسان رتك أنني كيسن أوفي جتون خرا ور ربين رتك أنني نبيوتا شهداء ورين كرا ربي خيسة qabsaawwan siddiiqotaa fi warra gaggaarii. Kanarratti ragaan jecha Rabbii olaanaa ta'e: waman yuxic illaah, namni Allaha qaalii godhe, warrasuula, rasuula qaalii godhe, fa'ulaa'ika inni ma'a alladhiina an'ama Allahu, warra gartee Rabbiin tola irratti oole waliin tahaa, alayhim isaan irratti Rabbiin qanani'e, min annabiyyiina nabiyyootaa fi wassiddiiqiina warra dhugaa heddummaatan, wassiddiiqiina warra dhugaa heddummaatanii fi washuhadaa'ii akkasuma warra karaa Rabbii keessatti qabsaawanii du'an, warra lubbuu isaanii wareegan karaa Rabbii keessatti, wasaalihiina warra gaggaarii, waxasuna waa tolee, ulaa'ika rafiiqaa isaan saniif saahiba ta'uun waa tolee, ghayril maghduubi alayhim wahum yahuud karaa warra Rabbiin itti dallane kan nuti irraa Rabbitti maganfannu karaa warra Yahudaati, ma'ahum ilmuun beekumsa qaban, walam yacmaluu bii ittiin dalagan. Tas'alu Allaha Allaha gaafatta jechuudha, an yujannibaka tariiqahum karaa isaanirraa akkasi fageessu Allaha gaafattaa. Ya'ni namni hundinuu kan ilmii qabu osoo ittiin dalayne yoo gartee kan jiru tahe karaa Yahudaadhaati jechuudha. Wala ddaalliin wahum nasaara yacbuduuna Allaha alaa jahlin wa dalaali. Warri gartee jallate karaa isaanii nu oofin jennee kan Faatihaa keessatti Rabbiin maganfannu suni annasaara warra kiristaana himatan, yacbuduuna Allaha Allaha gabbaran, alaa jahlin wa dalaalin wallaalaa fi jallina irratti gabbaranii. Tas'alu Allaha Allaha gaafatta jechuudha, yujannibaka akkasi fageessu, tariiqahum karaa isaanirraa. Namni hundinuu wallaalaan kan Rabbii isaa gabbare, maaltutu halaalii maaltu haraamii kan addan baasne hundinuu karaa nasaararra jira jechuudha, karaa jallinaati. Namni waan tokko dalaguudhaan duratti, Rabbi gabbaruudhaan duratti, maaliif Rabbiin akka isa uume beekuudhaatu irraa dura, tawxiida beekuu, aqiidaa beekuu. Eega Allaha tokkichoomsee salaataa fi arkaana isii, shuruuxa isiidha, shartii laa ilaaha illallah, wantoota Rabbiin irraa eegu hundaa'u baratuudha qaba. Yoo akkuma ta'e Rabbiin narraa qeebala, Rabbiin naman taane wallaala kiyyaaniin fuula Rabbii dhaabbadha ka ji'u yoo jiraate karaa warra nasaaraatii jechuudha. Waladdaaliin karaa warra jallatee nun oofin kan jennee gartee Rabbitti maganfannu, hum annasaara isaan nasaaraadha, yacbuduuna Allaha Allaha gabbaran, alaa jahlin wallaalan, wadalaalin jallinan. Tas'alu Allaha Allaha gaafatta, an yujannibaka طريقهم karaa isaanirraa akkasi fageessu. Waddaalliin qawluhu ta'ala waddaliilu daalliin karaa warra jallatee ragaan gartii kan irra nu qaceelchu, ya'anii warri jallatan kan gartee Rabbiin irraa dubbatu suni warra nasaaraa tahuu irratti, gartee ammaa warra wallaalaan Rabbi gabbaran tahuu irratti ragaan nu qaceelchu qawluhu ta'ala jecha Rabbii olaanaa ta'eeti. Qul ji'iin Nabi Muhammadahu hal nunabbi'ukum meesiif odeysuu je'iin. Qul ji'iin hal nunabbi'ukum meesiif odeysinu bil akhsariina a'maalan irra kasaaroo warra ta'an jechuu, a'maalan gara dalagaatiin irra kasaaroo warra ta'an siif himuu je'iin mee. Alladhiina isaanan dalla sa'yuhum dalagaan isaanii badde, fil hayaati dunyaa jiruma duniyaa tana keessa osuma aakhiraan dhaqin asumatti jalaa badde jechu. Qul ji'iin hal nunabbi'ukum meesiif odeysuu bil akhsariina warreen irra kasaaroo ta'an a'maalan gara dalagaatiin. Alladhiina isaanan dalla sa'yuhum dalagaan isaanii badde, fil hayaati dunyaa jiruu duniyaa keessatti, wahum isaan yaxsabuuna ni seehan, annahum isaan yuhsinuuna kan tolchan seehan, suna'an dalagaa. Ulaa'ika alladhiina kafaruu biaayaati rabbihim ulaa'ika isaan sun alladhiina kafaruu biaayaati rabbihim warreen aayata Rabbii isaaniitti kafran, waliqaa'ihi qunnamtii guyyaa akhiraa Rabbi qunnamanitti warreen kafran, fahabitat a'maaluhum dalagaan isaanii badde, falaa nuqiimu lahum yawma alqiyaamati waznaa falaa nuqiimu lahum hin dhaabnu jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, yawma alqiyaamati guyyaa qiyaamaa, waznan midaana isaanii hin dhaabnu. والحديث عنه صلى الله عليه وسلم حديث رسول ربي الراودي فمن لتتبعن ديمو دافتيسني ديمو دافتيسن. Sanana man kaana qablakum, karaa warra isiniin duraa irratti, hadwa alquzzati bilquzza, akka biraa adii oduu biraa keessatti shibran bishibrin, taakku taakkuudhaan, tarkaanfi tarkaanfiidhaan jechuudha. Hadwa alquzzati bilquzza yaanii xiyyi wanni gartee fiinxa xiyyaarra jiru sun akka gartee wal jala deemutti akkasitti gartee wal jala deemtanii. Hattaa law dakhaluu juhra dabbin, hanga yoo isaan goda wakkalleellee seenan, la dakhaltumuu, jala seentanitti. Qaaluu, ni jedhan, yaa Rasuulallah, ergamaa Rabbii, alyahuud wan nasaara, warri ati karaa isaaniitti hordoftan nuun jettu sun yahudaa fi nasaara baantaa? Qaala, ni jedheen Rasuulli, faman, eenyuu biraatiin baanare? Akhrajahu, hadiisa Bukaarii Muslimiitu odeyse. والحديث الثاني، حديثني لما فا افترقت اليهود على 71 فرقة. والحديث الثاني، حديثني لما فا، افترقت، إن قودمت، اليهود يهودان، على 71 فرقة، بك 70 تكتي. وافترقت النصارى، النصارى نسي قودمت، على 72 فرقة، بك 70 في ويتي. وستفترق هذه الأمة، ومن اللي كان قدموا تيسي، على 73 فرقة، بك 73 قدموا تيسي، كلها في النار، هندسي عذاب سنتي، إلا واحدة، تكمل. قلنا، نجني، من هي يا رسول الله؟ إسين تكتين نجابات سنين. قال، نجي، من كان، نمتي، على مثل ما أنا، فكاتا وانين أنا رد، مثل ما أنا عليه، فكاتا وانين أنا رد تهي، وأصحابي، صحابوني غياس نبودا رد تاني رد نمتي قفاته نجابها. درسي ديرتا. نكتفي بذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.